Halo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shama harka fuuna hordoftoota keenya. Kunoo BBN isa diimaan san BBN akka dhakaa nama duraan fixu ni beeytani. Kanaaf kunoo ijoolleen teenya irra guddatee kana fayyadamtan naawsa isaan bana. Isa malee hojjetu. Yaa isa kana. Kunoo ijoolleen teenya irra guddatee BBN kana fayyadamtan. BBN kun waan baay'ee jawaala irra fida. Location ati amma jirtus irraa balleessa. Jawaalli kee yoo Suudii jiraate, yoo Dubay jiraate, akkaataa itti hojjetu akka jabaadha jechuudha. Kanaaf kun baay'ee jabaata jechuudha. Yaani baxaariyaa ifuma wayin ilaalaa deemu jira, baxaariyaa jawaala keetii baay'ee miidhaa jechuudha. Kanaaf irra caalaa biyya teenyaaf hunda yoo hojjete bareedaadha. Ammoo biyyoonni Arabaa akka jiranitti kana hojjechuu isin barbaachisaa jechuudha. Kunoo isa kana. Gartaa? Isa kana hojjechuu isin barbaachisaa jechuudha. Irra caalaan kana jechuudha. Kunoo isa kana jechuudha. Gartaa? Isa kanaa jechuudha. Akkamitti isa kana hojjechiisanii jettanii yoo gaafatan taate, yoo WiFi fi qabaatte, WiFi fi qabdi. Yoo WiFi fi hin qabaatin isa kana qabaatte, kunoo akka laaltee gartu kanatti lama dammaasii intarneeta bilaash isinii hojjetaa jechuudha. Fakkeenyaaf ammoo namni intarneeta guyyaa 7f intarneeta social media qofa banate riyaala 7n intarneeta guutuu sii dalaysiisa. Namni YouTube baatii takka banate riyaala 25n baatii guutuu sii dalaysiisa. Sawaa ta'us Zain ta'us jechuudha. Kanaafuu yoo Zain ta'e akkanatti asirra keessanii jechuudha, akka ilaaltanii gartan kanatti. Asirraasuma keessan asirraas waan Zain ta'e irra guddattee kanarra dalagaa jechuudha. Kuna kaniin qastee gulamitti deebisa kanarra dalagaa jechuudha. Zain hanqanaa jechuudha. Yoo moo sawaa ta'e kuna sadeen kana sawaan ammaa kana sadeen irratti ni hojjeta. Dhiifama. Yoo kun isinii mijaawe kanarratti hojjettan, yoo kun isinii walirra fast jechuudha. Yani wanni isin isaa jiru kun amma bilbilaas akka beeytanitti bilbilli keessan 4G qaba. Kun 5G dha. Akkaataa 5G free 5G itti argattan jechuudha. 5G free 5G ijoolleen teenya ni beeyti. Yani humnaan akka Wi-Fi itti hojjetu jechuudha. Amma laal, ani Wi-Fi ofirraa cufe, daataan naa banaadha. Intarneeta majjaanaa riyaala 7 moo kanaan itti naqadha. Kalaas, san booda Zainitti yoon naqadhe Zainiin tuqa, yoo sawatti naqadhe sawaa kanaan irra kaaya. Baatii guutuu nagaan ofirraa fayyadamta, itti fayyadamtaa jechuudha. Sawaas asumarra keessa. Dhiifama. Kana sawaa takkaffaa, lammaffaa, sadaffaa kajoo kanarra keessa sawaas. Zainis akkasuma jechuudha. Kun Zainis irra guddatee Zain kanarratti hojjetan. Kanarrallee teemu ta'a. Kanaasuma ta'a. Kanaas ammoo moobaayilii qabaatanis akkasuma. Amma ijoolleen biyya alaa jirtan, biyya akka Dubaayii fi Kuweetii waan akkana, siimii teessan akkana amma misaaleef naa obsi. Kun amma Imaaraat. Kana qabdamu data WiFi irra yoo kaayachuu feetan, kun siimii biyya sanii kuno kanarra feetan kaayata. Amma misaaleef namni WiFi itti humna ide'ee hojjechiisuu feeta kanneen gootaa jechuudha. Ammoo namni akkanumatti ofirraa WiFi fotoo qabu, internet guddoo qabu, dadhabaa duraa ta'ee baadiyyaa keessatti faan networkiin ilkeen takka faan hafteef bakka san irratti yani humnaan harkisuu fi dhabe. Akkanuma godheeti kan ittiin gubbaa waan USA kanarra kaayyataa jechuudha. Alaa tol data and WiFi ka jiru kana gartaa? Gartaa? Intarneeta niin qaba yoo hojjettu taate, qabaattus si fayyada. Data humna speedingii sitti godha. WiFi niin qaba jettus, humna nama garee nagarree shabakaan kiyya dadhabaadhaatii kanumaa inti nagadhe maal faa ta'e ka ta'e ka jiru. Ammaas nama akka jaanii maarree jalaa hidhanii jaanfaa sanis Kunoo ijoolleen Dubaay akkasumatti biyyoota hedduu keessa jira, itti fayyadamuu ni dandeessan. Carraa gaarii. Amma ijoollee garii siin jaa, Messengerri naan hojjetu, imoon naaf hojjetti laal. Agartaa? Agartaa? Amma dataan kiyya banaadha, laal akka laaltanii gartanitti. Dataan kiyya banaadha akka laaltanii gartanitti. Agartaa? Bana. Data kan fide jechuun. Intarneetan qabu jechuun. Agartaa? Intarneetan qabu jechuun. Kun ammoo laga. Lama itti deebiseetiin isin garsiisa akka isin adda gale. Kun akkana miirata. Wanta kan qabu jechuun. Intarneeta. Nama laga kanaan tuqaa jechuun. Wanni baay'ee barbaachisaa kanarratti fiidiyoo "watch video free" siin jiru kana yoo laalin siin hojjetu. Kana laaluuf as tuqxa, as cuqaafta. Bakka tana gaa, bakka qaceellatti adda nama meeqaa gabbuufatee obboleessi kiyya akkanaa nuun hojjetu nu biraa. Jenseits des Schleiers liegt die Dunkelheit, wo jede Seele ihren Platz hat. World of Warcraft Shadowlands, jetzt verfügbar. Dhume. Halaas maal siin jaa? "Thank you" siin jaa. Amma laaggaa waan inni sii kenne amma asin laali, laal. Viidiyoo sana eega daawwatte booda laal, amma 4090 yaani speedingii laal. Ayyi jawwaala yoo data kee laalte hangan takka speedingii hangan takka ol hin oofu. Bakka feetetti. Laal speedingii gartaa? Gartaa? MB hangana sakandii takkatti nyaataa jechuudha. Ona laal akka laaltanii gartanitti kana jechuudha updateii jechuun. Amma misaaleef gartaa maal jaa? "Renewed for 6 hours" hin jedha. Sa'aa 6 sii kenninee jedha. Sa'aa 6 booda hogguu inni odoo deemuu yoo kasirraa dhaabbatu taate ni dhaabbatee, yoo hin dhaabbatin ammoo, yoo akkana dhaabbate isuma daleessifta, viidiyoo sii dhufa. Yoo ka hin dhaabbatin taate ittuma oofta. Ifiifuu sirraa dhaabanii, hogguu sirraa dhaaban yoo viidiyoon san siin dhufin. Misaaleef, yoo bakkee ati viidiyoo itti ilaaltu siin dhufin, inni sirraa dhadhaabbate, as tuuteeti dhaaba obsi xiyya sadeen kana tuuta, xiyya sadeen kana tuuta. San booda, dhiifama, san booda xiyya kana bakka tana tuuta. Isaas aseega tuuta kun akkanatti isin fidaa jechuudha. Laazim kun daruuriidha jechuudha. Yoo kanan daawwatini akka itti laaltu hin qabdu jechuudha. Kana asirra sii fida, barnaamija waan update guyyaa kana dalagate hanqanaa sii kana lalmee lalakkee itti fiigu gartaa gartaa. Ijoollee data qabdu hedduu ta maallaqa giigaa 10, giigaa 20tti naqatte hedduu itti fayyadamu ni miidha. Ammoo ijoollee WiFi qabdu, ijoollee akkanumatti intarneeta bilaash itti fayyadamu akkanatti hin miidhu. Ijoollee intarneeta qabdu keessaa dafee keessaa fixa waan humna qabuuf. Ammoo biyya bilbilachuuf, sagalee namaa dadhabsiisuuf, waan akkana wal harkachuuf, imoon qaceeloo dalaguuf, clear dalaguuf, messengerri dalaguuf, website hunda sii bilbiluuf kanaa fayyadaa jechuudha. Kanaafuu waan hordoftaniif baay'ee galatoomaa. Dhiifama, wanni isin irraa irraanfanne, YouTube keenya subscribe nu godhuuf hin dagatinaa. Galatoomaa.